Rabbi isin haa eegu. Ani shamarroonni biyya Arabaa keessatti ulfaanii takki daaniitiin qoshaashaa keessatti ilma gataniif, shamarri ulfooftee gadi baateetiin akkana na gati, akkana na godhe, mallaqa narraa nyaate, akkas na godhe jettu tun ilma dhiiratitti makamtee ilma dhiiraa akkana godhe jettuuf amanuuf sammuun kiyya fudhatuu hin danda'an. Ilmi dhiiraa haadha qaba, obboleettii qaba, of fuuldura shamara argatuuf deema, of fuuldura shamaratti dabalamee shamara wajjin jiraatuu deema. Kana hundarra dabareetiin shamara takkatti taphatee saniin booda isin beeku jedhanii mallaqa, umrii isii, yeroo isii, abdii isii, kaayoo isii itti dukkaneessee deeme taanaan, ilmi namni kun dhiiraa shamararraa dhalatee haadha qaba jedheetiin amanuun anaaf baay'ee takka ulfaata. Kanaaf ani duraan dhiirota akkanaatuun wadala harreetii. Wadalli harree takki isin dhiittee isin kuffifti, mallaqa isinirraa nyaatteet badhetti isin gatti, takka isin ulfeessiteetiin jireenya ilma keessanii, seenaa ilma keessanii, maatii keessanii, seenaa keessan busheessiti, irraa of qaba jedhee dubbatu erga eegale waggoota dabaree jira. Garuu namni na dhaga'u hin jiru. Maraafuu kan hanga ammaa takkitti ulfeessayyuu amma immoo afur ulfaa'uu eegalanii, Rabbi saddeet ka ulfeessu nutti hin fidini. Rabbi nutti hin fidini. Akkanaa kana Rabbi isin haa eegu, of eeggannoo godha. Kana wanti isin dhaamu. Ilmi dhiiraa immoo biyya keessatti illee haa ta'u, biyya ambaatitti illee, yoo jireenya isaa keessatti waa hedduu, waa gatii hedduu sii kafale, kabajaa sii qaba. Ofii isaati yoo si gaabbaze, ofii isaati yoo si gaafate, ofii isaati jaalalati jaalatu caala yoo si jaalate, maatiirra haa ta'u, hiriyootarra haa ta'u, kadhatee waan qabutti dalagatee yoo nikaa si godhee niitii tiyya jedhee sitti amanee mana si fide, yoo sani kabajaa sii qaba. Yoo san si jaalata, ilma sirraa argatuuf siifillee bakkee sii ta'u, bakkee sii malu, kabajaa sii ta'u sii kenna. Badhetti jaalanne jettanii mallaqa keessan itti kennitanii jireenya keessan, abdii keessan, karoora keessan kan dukkaneessitan kana maal abdantan? Shamarri takka takkarraan barattu, qaruuteen waan namni ta'urraa waa barata. Gowwaanoo ogumaata camaladha. Kana keessaa dhalaan immoo yooma dhiirummaa, ani bar yooma baalagummaa sanuu ka dalaydanuyyuu dhiiratti hin deemtanii jedha baran. Wadala harreetitti maa deemtan? Dhaabbinni isaanii dhaabbina dhiiratii miti. Gabaabbinni isaanii murquu wayiiti. Qal'inni isaanii paastaa kinoo du'aa hin dhaabatte yoo fakkatti kinoo akkana akkana reeqisaata dhaabattu tanii. Yooma deemtan dhiira kinoo dhaabbinna qabu. Ka yoo ilaaltan xiqqoo nama saabuu danda'u. Maaluma isaanii jaalatanii jala qabattan jedha baran, yoo kinoo ebel ulfeessa jedhanii yoo foto isaa laxxafan, laa ilaaha illallah. Maa aboo, sheexanni sun osoo zaayira mul'ate sheexanni bareeduun oolu uummata dhalaa ulfeessee deemu kanarra bara. Akkan garan qaban, akkan qaban, maqaa Rabbi, ilmi namaa kun bifaa miti, bifa Rabbi uume akka uumetti. Garuu amalli isaa fokkate taanan, bareedaa abbaa fedhe osoo ta'e ilmi namaa ni fokkata amalli isaa fokkate taanan. Wallaahi lazim, namni fokkataa ta'e osoo ta'e amalli isaa bareeda taanan, fokkina isaa sana osoo hin taane amala isaaniitu si bareeda waan ta'eef namni sun isiniif guutuudha baay'ee bareeda, maashaallah. Kanaaf dhiirota Dubaayii kana keessa jirtan, erga ulfeessuun isiniin oolle takka bicha ulfeessa, maxxana ulfeessa, afurin ulfeessina, sadin ulfeessina, lama ulfeessina, takkitti iyyuu dadhabneenu. Takkitti iyyuu gara biyyaa galchatuu dadhabne. Kino hoggaa meeqa muluu ima kadhanna, takka nu galchaa jenne, takka galchaa jenne, ima galchine, takka galcha, jala jalaa jala jalaa galchine. Amma immoo ka afuritti dhufe ka. Laa ilaaha illallah. Shahaadaa qabatuun amma ka. Shahaadaa qabatuun amma, wallaahi lazim. Rabbi dhagaa, yaa ummata, yaa shamara, anis shamara heerumuuf deema, ilma argatuuf deema. Waan feetan ta'a, hiyyeessa fee haa ta'u, fokkataa fedhe haa ta'u, dalagaa dhabee waan nyaatu haa dhabu, ni kamaan itti deemaa bakka. Dhalaa fi dhiirri tokko yoo wajji bule maaltu uumama? Ilma takkii bashitaa dhibee, takkii immoo ilma. Lamaan kana keessaa dhabuun kee hin oolu. Ilma tokko, ilma dhiiraa tokko wajjin raftee macheen mallaqa hin dhaltu, macheen mallaqa hin ulfooftu, macheen mallaqaa miti ka jidduu keessanitti uumamu. Takkii dhibee, takkii ilma namaati. Seenaa ilma keetiin balleessin simmeetii daqiiqaa 5, daqiiqaa 10ti jettee. Seenaa keen balleessin, ilmi dhiiraa diqaalaa qabu osoo jedhanillee irraan fokkisu, shamaratu irraa fokkisa malee. Mallaqa kee, yeroo kan kee, abdii kan kee, kaayoo kan kee, seenaa ilma keetii balleessitee, ani confidence maan yoo miidiyaa irra baatanii akkana wajji jiraanna jennee walii gallee akkana naan jedhee, akkas naan jedhee, haa yoo ulfoofte bar an si gateetiniin tan ulfoofne soqeetiniin bira dhaqasin jedhee sin sitti haa ulfeessu, si wajjin haa buluu barbaaddee ture. Ummata mataa miilli hin galle, yaa Rabbi ati hin beekta, Rabbii kiyya, ka afur ulfeessullee, ka tokko ulfeessullee, ka zinaan deemu wadala harree jalaa nu qabi. Walla wadala harreetiin Rabbi isinirraa haa qabu. Ilmi dhiiraa dhugaan kan kabajaa qabu, kan dhiirummaan galeef, dhiira Rabbi godhee uume, erga gaardii shamaraa godhee Rabbi uume, shamara takka kunuunsee jaalatee wajji jiraatee dhiirummaa isaatiin shamara takka akka ofitti qabuuf malee akka wadala harree badheetti irratti taphatee akka ulfeessuuf miti. Dubaay kana keessa wadalli harree baay'atee jira. Rabbi isin haa eegu, of eegaa. Sanuu wadalli harree takkaallee miti, afur ulfeessuu eegale. Yaa Rabbi ati jannajaa nu baasi. Rabbii jalaa nu qabii. Nullee kinoo hameetanyaa nu gootan teessan. Ani immoo inni na ajaa'iba. Hin deemanii hin baalagaa'in. Xoosiin immoo nuufi. Hin cuqqaallaa ari'aa amma isheen Oromoo sagalee ta'u kun hin cuqqaallaa. Akka daa'imni hin baane cuqqaallaa. Hin cuqqaallaa. Moo maal goona mee sagalee taane gaashi sagalee taane down down baby jenna. Down down ulfa jenna. Maal jenne sagalee si taaname. Moo sila irsa barbaanna. Irsa akkasii gosa barbaanna. Si bira jirra hin beekna diimaa ta'e gurraacha ta'e. Footoo isaa maxxansuu barbaanne maxxansinee maxxansuu barbaanne bira jirra gaafa san ulka si qabnee fi gaafa si qabnee fi Oromoon gaafa si qabe Tigisti gaafa qabee fi intalaaya ganni dugda qabe gaafa qabnee fi nu amma kan nu amma Oromoo sagalee ta'a tokko immoo horaa eeggateetuma micoon teenya obboleettiin teenya tuni amma hadiqaa keessa guyyaa 4 bultee amma ulfoofte yaa Rabbi nu ulfeessi nu ulfeessi ijoo nu ulfeessi nus yaa Rabbi nu ulfeessi qilleensarraanis haa ta'u xiyyaararraanis haa ta'u bubbeenis haa ta'u nifaasinis haa ta'u yaa Rabbi na ulfeessi gara kiyaan na ulfeessi fireen barbaada ijoo firee malee du'a ce'oo barassi badhaase tiru barassi badhaase tiru barassi badhaase addunyaassi rabbi si dubbate tiru firee malee si lambise baadhu gal tiru shaanxaa baattee ofte daa'ima baattee galte maal tuttaannase tiru nagaan na hiikii je ijoo nagaan na hiikii je nagaan na hiikaa je. Kan jettee lallabduu suni waan bunaa bitan. Teenya tuni amma hadiqaa keessa guyyaa 4 bultee amma ulfoofte yaa Rabbi nu ulfeessi nu ulfeessi ijoo nu ulfeessi nus yaa Rabbi nu ulfeessi qilleensarraanis haa ta'u xiyyaararraanis haa ta'u bubbeenis haa ta'u nifaasinis haa ta'u yaa Rabbi na ulfeessi gara kiyaan na ulfeessi fireen barbaada ijoo firee malee du'a ce'oo barassi badhaase tiru. Barassi badhaase tiru barassi badhaase addunyaassi rabbi si dubbate tiru firee malee si lambise baadhu gal tiru shaanxaa baattee ofte daa'ima baattee galte maal tuttaannase tiru nagaan na hiikii je ijoo nagaan na hiikii je nagaan na hiikaa je. Kan jettee lallabduu suni waan bunaa bitattu waa shukkaara bitattu bicha yaa Oromoo gargaaraa jee malee ulfeessee gatee maal akkana nuwe ulfeessee hagatu innuu badee ka dhalchee gate. Isii waa qabbadhaase tiru annan barbaada kunoo yaa Rabbi na ulfeessi gaa na ulfeessi annan barbaada tiru ani tiyattuu nan barbaada ulfeessi da'uun barbaada anu da'uun barbaada gara kiyyaa firee malee hafnee lakkatti gaallamne biyya umbaatitti. Ani amma yaa Rabbi shaanxa dhufnee daa'ima baakisee nu haa galchu walumaa galatti. Oromoon kan sagalee sii ta'u namni hoo du'e. Ani amma yaa Rabbi shaanxa dhufnee daa'ima baakisee nu haa galchu walumaa galatti. Oromoon kan sagalee sii ta'u namni hoo du'e yoo buqqa'e biyyarraa yoo caacachi. Ani garuu amma shamara ulfooftee gadi baatu na ajaa'ibaan jirtu. Faashina ta'ee jira. Shamara ulfoofte san warra fideetiin hin gargaara bira dhaabbadha saba isinillee maali waan taatan beeytani waan taanu sirritti beeynanu. Akka hin shaarmunne akka zinaan dhiira tokko hojii hin rafne sirritti beeynanu. Hudduu fi lubbuun akka abbaan godhe taatii jedha Oromoon. Qaxxi goota hudduu ta'e taanaan hin teettu hudduun. Ayi hudduun hin teettu teette taanaan saree jalallee hin qabatte ilma namaa dhiira jalaa miti. Kana lokkookkee ta'uu fiitifuu waan nyaatee bule hin fakkaanne mormi keessaa baate akka satawwaa akkana jiru jala qabatte 4 ulfoofte. Shuu zambii ani zambiin kenna maali? Ka ulfaa'ee dhufe yeroo gammachuu wal bukeessanii ji'a 9 muluu wal xuuxaa bayanii gargaara. Yeroo isaan ol xuuxan yeroo isaan ol jala qabatan yeroo rukuchiifatuu deemte san. Ani isa bira deemaa jira naa laalaa gulana ragaa naa taatan yoo inni nagatee deeman hin jettee hin jenne. Kanaafuu maal reenu shuu zambii ani zambiin kenna maali ka isaan gargaaru nu khayr inshaallah. Hoggamarraa dubbanna ji'umarraa dubbanna torbaan 2 geenne takka ilma deettee ka Rabbiin ilma orgate meeqa kamtu jira kan guyyarraa Rabbitti boo ilma deettee qoshaasha gattee poolisiin irra ga'ee ilma san marammaree ka Itoophiyaa ta'uu gaafa beeke Shaarjaa fi Ajmaal san akkatti fattashaa oola poolisiin guyyarraa. Kunuuyyuu ganaa gurra keenya cimuu godhaa jira. Kakaayoo qabu. Meeqa kam kan waa takka hin beekne meeqa kam guuraa jiranii kunuuyyuu nu ajaa'ibu jira irratti nu dabaltanii amma immoo ulfa. Samoonni tokko faashina ta'ee ture hadiiqaa keessallee akkuma waan ilma gaarii dhagaa ilmi dhalatu zambiin qabu. Yaa zambii keessan ilmi zinaan dhalatu waa meeqa akka wannoo rabbiitirraa qabame mini beeytani. Osoo obboleettii yoo qabaate maaliif beeytan garuu? Osoo waan rabbi beeytani osoo jecha rabbi beeytani deemtanii zinaan gootanii ture. Zinaa godhurra dabartaniitiin hin gadi baataniitiin ani inuma hin qaanfattanii jedha bar inuma hin qaanfattanii ani kan isin ulfooftanii garaa itessitanii baataniif coraan narra du'e. Indee Maatiin ilmoon teenna nullee jijjiirti, ofillee jijjiirti jedhee isin oofin biyyaan ba'a. San jala dabartitaniitiin waan maraa dhiistanii, osoo dammoo waraqata qabaatte bar iffinni godhanii osoo miidiyaa irratti hin baasin 10 illee 15 20 illee walitti guuranii tikeetti muranii fi gara biyyaa galchan. Wayi waraqata hin qabdu. Wayi wanna keessa jiraattu dalagaa qaamii wayii hin qabdu. Hanga ji'a 9 mana madaamii dalaydee mallaqa isa kennite. Mallaqa itti kennita, miila bantee itti kennita, kaayoo kan kee, jireenya kan kee, abdii kan kee itti kennita, waa hunda mucitti gootan ilma dhiiratti itti kennitan. Gaafa kaan immoo Oromoo nu gargaara. Leesh! Indee leesh leesh si gargaara maqaa Rabbi wallaahi laziim kennu ina ishaayeen azaanamaa jira, salaatamaa jira, maal azaanamaa jira, salaatamaa jira. Dombulloo takka dhalaa shaarmuxxee zinaan deemtee Dubaay kana keessatti garaa osoo kararra beelofte naan beela'e naan jette dumbulloo ittiin kennuan. Jaalattanii jibbitanii deemaatiniin nikaa godhadhaa ulfaa. Gaafa san nuu isin gargaarra ishi osoo nikaa ta'e bar innillee huggee hin gatu. Gatullee maatiif bilbilaa, jaarsummaa waan jedhamutu jira, maatiitu jidduu seena, lakki ilma kiyya jedhanii qabanii. Lakki wanti kun hin ta'u, jiru kan kee hin diigin jedhanii, akka nu beeknutti akka aadaa keenyatti akkasi. Rabbii ofii sodaatanii kaan ofitti qabe itti xaaree waa meeqa itti baasee nikaa godhate. Wanni qaaliin bakka kamittuyyuu qaaliidha. Wanni rakisni bakka kamittuu rakisa. Rakisa gatii taateef si gatee deeme malee osoo ati kabajaa ofii kenniteetiin nikaa na gootu malee qaama kiyyan tuyxu, nikaa na gootu malee tarkaanfii takkanatti asin siixu jetteeni har'a si kabajee si gateen deemu ture, hiriyoota irraa kadhatee gara biyyaa si galcha. Hospitaala si seensiteetiin halaaftinnatii kana hunda fudhatuu yoo dadhabe gara biyyaa si galchee takkii maatii ofii biratti, takkii maatii kee biratti waan qabu sitti erge, achitti akka nagaan deettu, akka ijoollee tantee nagaan bira turtee hanga isaan jajjabaatanii as deebitee osoo wajjin dalagatu si godhaa ture. Osoo naamusaan kabajaa ofii kennitee isa bira dhayxe. Kaati shaarmuxee zinaa hojii dalaydeef. Kaati waan balleessite hojii balleessiteetiin sanii booda gaafa inni si gatee deeme na argaa jetteef nuu sin agarre, hin agarre an. Homa takka hin agarre an. Maaliif jennaan yeroo bira deemtu sin agarre, yeroo ulfoottifte hin agarre an. Dhalaa biyya kana keessa ilma dhiiraa jennee inuma dubbannaa, guyyarraa dubbannaa, ji'arraa dubbannaa, torbaanirraa dubbannaa, guyyamaa faashinuma gannuu ba'a. Tuun lakkuu ulfoofti jedhanii, tuun kaan gooti jedhanii, kana keessa namni isaan irraa ulfaanuu waan bishaan dhugee beekun fakkaatu. Yookaan waan dhalaa wajji bulee dhalaa waan kana irratti raawwatee ulfeessuu miti bar, qaama dhalaa argu akka akkana shimqiqqi jedhee akkana godhatu fakkaata ilmi dhiiraa. Maa isin idme ani kan hin jedhu immoo waa takka isinii. Na dhagaa. Isin biyaans waggaa 30 yoo taate, shamarri takka maa waggaa 30 taate miti, umriin badhaasa. Waggaa 30 taatu qashtitii nama waggaa 35, nama waggaa 36tti deemu malee maal godha nama waggaa 21 21tti deemtu. Isiin waggaa 30, inni waggaa 21, 22. Maa guddifatu eddamoo? Maali kan itti deemtuuf? Minaalbaata haasawni isaa, aktiin isaa, taphni isaa si gammachiisuu danda'a. Saniin booda hoo? Ka aqliin isaa hin bilchaanne, ka fageessee hin yaanne, ilmoo jechuun maal akka ta'e ka hin beeknetti deemtan. Amma yoo akkana ilaaltan intalli tun ta umriin isii xiqqoo achi deeme. Mucaa ilaaltan immoo garaa lokkookee morma keessaa ba'u kaate ta ofitti fuu waan nyaatee dhugee buluun fakkaatu mucaan. Mee jalaa qabattan nama naamusa qabu, nama nagaa wayiitu deemame. Maa kana keessa ani abboo isin dadhabe. Ani waa takka rabbi immoo raahaa waan taatu hin beektu, akkana shamaraan hin jedhin kaa dhagaye. Takka takkaan jechuudha waan isin naan jedhuuf deemtan hin beekaa. Ani ilma dhiiraa hojii deemee bulu, deemee wajji jiraadhu nikaan. Nikaa godhadhee gaafa isin barbaadu jedhee narraa deeme gammachuun ijoollee tiyya halaalan hin dhale. Maatii kiyyatti illee kan ofii kiyyaallee guddifadhu gammachuun hin jiraachifadha hanga lubbuun jiru ijoollee tiyya. Kan shaarmuxanii badhetti itti kennan kana ilmoo keessan miitanii, ofii miidhamtanii, seenaa keessan busheessitanii, maatii keessan busheessitanii, naannootti guddatan hunda busheessitanii, xiqqoma coraan qabdanii jedha baran, coran maan bakka sodaman qabdanii, xiqqoma shinqiqqi isin jedhu kaa isin ulfooftanii gadi baataniif ani coraan narra du'e hindee inkan dalagaa dhuunfatu osoo qabaattanii inkan tanii takka madaamin isin baasaa, takka isin dalagaa dhabaa, takka dalagaa argataa ji'a 4 ji'a 5 teettanii mana jaazaa dalagaa argataati miti, dalagaa dhuunfaa mataa keessaniitu osoo qabaattanii nikaa malee ilma dhiiraatti hin deemina. Gaafa nikaan dhaltan ira ardiif samiillaan isinirraa hafti. Ummata osoo kadhattanillee isinirraa bareeda, osoo rakkattanirraa isinirraa bareeda, osoo hiriyoota keessan nama naannoo kana naannoo keessanirra jiru naa kenna ilma kiyya galchuu heda, naa kenna dadhabee jira galeetiin hin deebi'a, naa kenna ilma kiyya maatitti kennee dhufa, qabeetiin hin dalaguu hin dandeenye, waa isitti da'uu hin danda'u, gara biyya kiyyaa galee daa osoo jettani, osoo miidiyaarraan bahin iffinni goonee isinii wali guurree takki gara biyyaa isin galchina, takki ilmoo teessan asitti isinii gargaara. Kana wanti jiru zinaas dalaydanii ulfooftanii musliima taatanii inni maqaan isaa een ilma sheekaa, rabbi maqaa isin haa nyaatu. Isiinoo musliima. Zaharaa Na'iimaa Khadiijaa Faaxumaa jedhamaa mitiniin. Warroonni immoo dhalaa ulfoofte miidiyaa irratti baaftanii gargaaraa jettan, gargaarsa dhabaa isiniin hin jedhu. Ilma namaatirraa gargaaraa nuun hin jedhinaa, nuun gargaaru. Hin kennannus, hin kenninus, bakka hin kenninus, hin kenninu. Qaama kennallee kennannee ulfoofnee nu gargaaraa isiniin hin jennu. Harki dachaa deebiti jedhanii, harki dachaa nuun deebiin dhiisa. Harki gara keessan nu deebitu dhiisa. Miidiyaa kanarra zinaan ulfooftanii dhuftaniitiin na gargaaraa nuun hin jedhina. Maal salaama. Dhala ulfooftellee ol nu baastaniitiin hin gargaara, Oromoo gargaara, bira dhaabbadha. Maa indee nuti ulfeesse moo yoo ulfeessinu nu meeshaa qabballee fi jira, namtichoo jajjabeessinee jirra. Hayya, kanaafuu feetan gargaaraa dhuunfaa keessanitti, fedhuu baatan itti dhiisaa. Dhalaan immoo deemteetiin bakkuma agarte rukuchiifattee gaafa rakkina keetii miidiyaa gubbaa baatu immoo ofii keetii kabajaa dhabdu. Ilma dhaltuuf kabajaa godhi. Ilma dhalaa jirtuuf kabajaa godhi. Maatii keetiif kabajaa godhi. Maatii sitti rakkatee qoraaniif baabura deemuuf fuuraa isii akkatti gadi naqaatiin haadha si guddifteef yaadi. Ani haadhuma qabdanii, maatima qabdanii naannoo keessaa baatanuu, ani maatii kiyya dhiisaatiin waan badaa miidiyaa kanarratti yoo dubbadhu nama ijoollee naannoo tun arga waan ta'eef, raaha maalummaan kan kee kanaa miti yoonaan jedhan shimqiqqi jedha. Bakka haasawa haasa'uuf gocha bilginnaa dalagee akkanatti shaarmuxee ulfaa'ee minaaminaa miti.